So isin beekini namni bilbila keessan fuudhee fayyadamuuf yoo yaale yookaan otu fayyadamtanii isin irkaa butame sistema kana takka on goonaanii namni bilbila keessan fuudhee banuuf yaale dhoksaan suura kaasee bakka inni jiru wajjin emailii keessanitti isiniif erga yookaan bilbila keessan irra isiniif kaa'uun nama sana salphaatti qabachuu isin dandeessisa. Viidiyoon kuni baay'ee gati isin gargaaruu fi like favorite gochuudhaan booddeef kaachuu akka hin daganne. Jalqaba aappii sabaaf jedhamu kana bilbila keessan irraa hin qabdan taanaanii gara play store keessanii deemtanii bakka sarchii irratti akka kanaatti sabaaf jechuudhaan sarchii gootanii aappii kana fakkaatu yeroo argattanitti aappii sana keessa galtanii daawunloodii bilbila keessan irratti akkuma argaa jirtanitti godhattu. Itti aansuun keessa galtanii bakka sarchii ni qaba. Bakka sarchii sana irratti duwwaa lama jechuun akka kanaatti sarchii gootanii rizaaltiin kana fakkaatu suuriif barreeffamni isaa isiniif dhufa. Isa keessa seentanii asii gad buutanii install app kan jedhu tuquudhaanii direct bilbila keessan irratti daawunloodii godhatanii aappii sana install gootanii keessa galtu. Ergasiitii start setup jechuudhaanii permissionii ni barbaadu warreen kana on gochaa permissionii hunda laachaa fi bukkee darbitu. Bakka kanaatti emailii keessan gaafa on gootanii emailii keessan akka isin connect gootan isin gaafata. Emailii keessan kan barbaadanii kan itti fayyadamtanii connect itti godhatu akkuma argaa jirtan kanatti. Sana booda permissionii kana dhuma irratti isin gaafata. Permissionii kanas salphaamatti akkuma argitanitti kennuufiidhaanii bukkee darbitanii try jechuudhaanii bilbila keessan irratti yaaltu. Yeroo kanaatti kaasee namni kamiyyuu eeyyama keessaniin ala bilbila keessan fuudhee banuuf yoo yaale fi suura isaa kaasee bakka inni jiru wajjin emailii keessan yookaan bilbila keessan irratti save isiniif godha. Sistema kana akka kanaatti itti fayyadamuu dandeessu. Isin gargaara jedhee viidiyoo kana isiniif dhiyeessee jira. Waan haaraa kamiif immoo follow na gochuu akka hin daganne galatooma.